Kottu siin salaa. Okay, nan dhufa obboleessa koo. Garuu akka jabaattuuf, akka hin dadhabneef, waan kaarruu ta'eef si dadhabsiisuu hin danda'a. Innaa vitamin C kana dhugi. Akka dhugdu immoo sin agarsiisa akkamitti akka hojjettu. Humna kenna, ni jabeessaa, mi'a kee dheeressaa, in furdisaa, nadheen immoo in qufsista. Okay, birciqqoo kunoo nan qaba. Kunoo baasee jira. As keessan kaa'a. Achiin immoo bishaaniin guuta. Argitee? Amma bishaan wajjin wal makuutti nan dhiisa daqiiqaa tokko. Argitee akka itti burqu? Laali, daka jira. Amma dhuguun qaba jechuudha fixe.